تكتاتلنا نعدم. كون سجنتا BBC أفان أوروموتي نولين ترى. akka moltan dhaggeeffattoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo kamisa galgalaa eegaleera kan siniif dhiyeessu ani Firaafoolii Dhugaasaadha. sagantaa keenya har'aan marii biyyaalessaa fi marii paartiilee siyaasaa gidduutti gaggeeffamu adda addummaa maalii qaba? Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa keessa rakkoo waan turee fi ammas waan jiruuf barbaachisaadha. Rakkoon siyaasaa jira, rakkoon hawaasummaa jira, rakkoon seenaa jira, rakkoon dinagdees jira. qajeelfama qophiilee sirna cidhaa fi awwaalcha dhorkuun Dabra Maarqositti ba'e. Hongeen Booranaa yaaddoo guddaa uumeeru haala akkamiirra jira? Amma sodaan guddaan iyyuu kaawuriiti miti kan namaati. Kanaaf mootummaa yoo jiraate xiyyeeffannoo kennee waan kanarratti yoo hojjete horiif namillee labdan irraa hin baadhee sodaa qaba. Akkasumas odeessaalee gaggabaaboo addunyaa qixeeffannee jirra hanga xumuraatti waliin tura. Bulchiinsi magaalaa Dabra Maarqos qophiileen akka cidhaa taskaaraa fi kaan akka hin gaggeeffamneef dhorkuun qajeelfama baase. qajeelfama muddee kanarraa eegalee hojiirra oolu kana baasuuf sababni guddaan baatiiwwan darban keessa haalli dinagdee baay'ee waan miidhameef ta'u kantiibaa ittaanaa magaalichaa Yitbaaraka Awwaqaa BBCtti himaniiru. ኢኮኖሚያችን በከፍተኛ ሁኔታ ነው የተጎዳው dinagdeen keessa guddaa miidhameera lammiileen keenya hedduun wareegamaniiru isa qofa miti waraanichi ammayyuu hin dhaabbanne waraan ammoo dinagdeen ala injifachuu waan hin danda'amneef bulchiinsa naannichaa fi Goojjam Bahaa irraa sochiileen hawaasummaa akkanaa dinagdee irratti dhiibbaa uumuu waan hin qabneef cidhi hin dhorkamne garuu qophiileen cidhaa fi awwaalchaa irra darbaa guddinaan qophaa'an yoo hir'atan gaariidha yaada jedhutu jira yaadni kun gaarummaaf kan yaadamedha yoo baasii sanaan namoota miidhaman gargaaruullee hin dandeenye ta'e dinagdee miidhuu haadhiisnu jechuun mana isa tokko keessa gaddaa fi gadadoo isa kan tokko keessa ammoo cidha ta'ee waliin deemuun hin danda'amu dhugaa dubbachuuf qajeelfama kanarratti abbootii amantaa fi hooggantoota gandaa waliin ta'uun mariin kan itti fufu ta'a namni isa dhugaa jiru yoo itti himne nu hubata jennee waan yaannuuf yoo qajeelfama kana cabsite akkanaan si adamna si hiina yookaan hiina hin jennu. ይሄን ቀጣሃለን እናርፋለን ፈታሃለን አንለውም bara kana hongeen Booranatti dheeratee rakkoo uumuu hordofee gargaarsi qaamolee adda addaan taasifamaa turullee uummanni ammallee rakkoon itti cimaa jiraachuu himatu. Godina Booranaa aanaa Dubluqitti ogeessa nyaataa kan ta'an Aab Galgaloo Booruu Liiban gargaarsi uummata hongeen miidhameef taasifamuuf yaalamullee ammallee rakkoon hin furamne jedhu. Gargaarsi amma tokko rakkoo furee jira. Rakkoon ammaataadha garuu gargaarsi midhaan nyaataatiin haalitti gaddeeggarama jiranii jiru garuu wantichi dandeettee nama waan uummata cufa bira dhaqqabu waan hin dandeenyeef yaa'u fufiinsi dhibiin hin jiru. Amma waliin dhaqqabu baay'inni nami jiruutiif dhiyeessiin jirtu waan waliin simnee fi hallattuma gargaraatiin barbaadatee hoyyuu argatee hin jedhaalii uummati ittiin bitatiin jira. Kanaafuu ammanti jira uumaatuun taanee eeguun alatti oba wanni uummata hatolchuu danda'anii jiru garuu uummataatiin jechuudha. Jiraataan aanaa Areeroo Aab Bukkee Kuraa gargaarsa rakkoo jalaa nu damdamachiise inumaatu hin argine jechuun ammallee rakkoo hamtuun akka jiru ibsaniiru. Amma yaaddoon inni guddaa kan horiiyyuu osoo hin taane kan namaadhaas jedhu. Lakki wanti gargaarsa tokkoyyuu hin jiru. Namoonni ka gurguraa fidanii asitti irra bitan malee namni tokko ammoo akkas walitti gurmaa'ee ol deemanii sanuu gatii hamtu. Amma asitti aanaan keenya irratti shediin hidhaa tokko haga qarshii 220 akkas bitan. Waan abbaan dhuunfaan tattaafatee malee wanni gara mootummaatti nama qaqqabaa jiran jiru. Yoo akkuma waaqayyoon nama gargaaree roobi dhufe malee bakka horiin dhumuudha. Uummanni abdii kutachaa jira. Ifirraa oofaa jira gabaatti qarshii hin taane ofirraa baasaa jira. Amma sodaan guddaan iyyuu kaawuriiti miti kan namaati. Amma horiin sumarroo irraa dhumaa jiruu fi waan gabaa baasullee hin qabu. Kabaasullee gatii hin baasuu fi yeroon booda akka horii kan harca'u nama. Kanaaf mootummaa yoo jiraate xiyyeeffannoo kennee waan kanarratti yoo hojjete horiif namillee labdan irraa hin baadhee sodaa qaba. Ofii isaaniitii horsiisa looniin kan jiraatan Aab Bukkee Kuraa rakkoon hongee Booranaa kun kan yeroo baay'ee deddeebi'ee dhufu waan ta'eef uummanni hedduun akka durii akkanumaan rooba samii eeggataa horii baay'inaan horsiisaa jiraachuurraa haalli jiru jijjiiramuu qaba jechuun gorsu. Yeroo baay'ee
haalli kun naanna'aatu dhufa waggaa 2-3 akkas ture naanna'ee dhufee horiin akkasuma namirra dhumata. Namni ammoo kanirra hubatee horii kan jijjiiratee horiin baay'inaan akkan horsiisan kun gonkumaa hafuu qaba. Horii 5, 10, 2, 3 kan caalle bifa ammayyaatiin abbaan horsiifatee yoo sunumirra fayyadama ta'e malee haalii horii akkuma durii diida gaddisan sun margi hin jiru, lafti luqqa'ee jira, bishaan hin jiranii, haali bishaan tokkollee hin jiru. Yoo bif duraatiin kadeeman taate namaaf horiillee laftan irra hin dhufu. Kanaaf lakkoofsi horii xiqqaachuu qaba. Bifa ammayyaatiin mootummaallee deeggarsi godhee fi waan danda'uun haala namaa mijeessee bishaan dhiyeenyatti argatee akka margi itti margee irraa hamatee yeroo bonafatti fayyadamuu danda'u. Waan akkasii barsiisanii yoo hin jedhin haaluma duraatiin itti fufni yoodhaan horiif namillee laftan irra hin badee sodaa qaba. Dhaggeeffattoota keenya amma odeessaalee gaggabaaboon isin biraan ga'a. Daandiin qilleensaa Itoophiyaa balalii gara Laalibalaatti taasisuu deebi'ee eegaluu hime. Laalibalaan humnoota TPLF'n yeroo qabamteetti balaliin addaan citee kan ture yoo ta'u, humnoonni mootummaa Itoophiyaa dhiyeenya magaalicha erga finciltoota TPLF jalaa bilisa baasanii as daandiin qilleensaa Itoophiyaas imaltoota deddeebisuu akka jalqabe hime. Ministeerri maallaqaa sababa waraana kaaba Itoophiyaatti gaggeeffameen baasiin dabalataa waan isa barbaachiseef baajata dabalataa birrii biiliyoona 122 ta'u akka ramadamuuf mana maree ministeerotaa gaafate. Baajatiin dabalataa kun nageenya biyyaa eeguuf, deeggarsa namoomaaf, lammiilee waraanaa fi walitti bu'iinsa miidhaan irra ga'e deebisanii bayyaannachiisuu fi hojii mootummaa biroo raawwachiisuuf kan oolu ta'uu ministeerichi himeera. Pireezidaantiin Ameerikaa Joo Baayiden muddama Yuukireenii wal qabatee jiru hir'isuuf yeroo lammataatiif pireezidaantii Raashiyaa Vilaadimiir Puutiin waliin marii taasisuuf jiru. Hooggantoonni lamaan har'a bilbilaan waa'ee nageenya biyyoota lamaanii fi haala Awurooppaa irratti akka mari'atan Waayit Haawusitu beeksise. Taphattoonni garee biyyaalessaa Chaayinaaf taphatan tumaa akka hin tumanneef dorkamanii. Kana malees Chaayinaan taphattoonni kubbaa miilaa duraan tumaa qaban akka ofirraa balleessan qajeelfama haaraa baafteetti. Tarkaanfichis fakkeenyummaa gaarii hawaasa keessatti uumuuf gargaara jetti Chaayinaan. Dabalataan Chaayinaan yakkamtoota qaaneessuuf jecha uummata fuulduratti adabbii raawwachuu eegalteetti. Kanaanis kibba Chaayinaatti poolisiin namoota balleessaa raawwataniiru jechuun shakkii 4 balleessaan isaanii itti himamaa uummata keessa akka deeman taasiseera. Oduun har'aaf qabadhe kanuma. Gabaasa keenyatti aanuun Itoophiyaa keessatti dhimmoota biyyaalessaa fi tokkummaa biyyaalessummaa irratti mariin qixa sirrii ta'een akka gaggeeffamuuf qaamni walabatee hundaa'ee akka qindeessuuf hojjetamaa ture. Koomishiniin marii biyyaalessaa qindeessuu fi haala mijeessuu kan haaraa hundaa'e kun dhimmoota biyyaalessaa waggootaaf osoo irratti walii hin galamiin jiran kanneen ijoo ta'an irratti mariin hunda galeessaa fi hunda hirmaachisee akka gaggeeffamuuf kan haala mijeessudha. Mariin biyyaalessaa koomishinii gaggeessuu osoo akkam ta'e milkaa'a kan jedhu irratti waayillikoo Biraanuu Gammachuu hayyuu seera idil addunyaa nagaa irratti hojjetan dubbisee gabaasa qopheesse kunooti. Manni maree bakka bu'oota uummataa muddee 29/2021 kan raggaasise koomishiniin qindeessituu marii biyyaalessaa Itoophiyaa wayita wixinee labsii ta'ee ba'eerraa eegalee dubbii ijoo ta'ee tureera. Dhimmoota akka dubbii ijoo taasisan keessaa muudama koomishineerotaa, mirgoota koomishineerotaa, hojiiwwan koomishinichaa, aangoo koomishinichaa kanneen jedhanifaadha. Mariin biyyaalessaa dhumtiyyuu maali? Eenyufaatu mari'ata? Maalirratti mari'atu? Kanneen jedhanis gaaffii biroodha. Hayyuun seera idil addunyaa dhimma nagaa fi araara irratti dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN keessa waggaa 30 ol hojjetan obbo Baayisaa Wayyaa mariin biyyaalessaa maal akka ta'ee fi akkamiin akka milkaa'aa ta'uu himu. Akka dhuunfaa kootti gadi fageenyaan hubachuu dhabuun ni mul'ata. Mariin biyyaalessaa hunda hammatee fi mariin paartilee siyaasaa hunda hirmaachise garaagara natti fakkaata. Mariin biyyaalessaa hunda hirmaachise aangoo siyaasaa miti. Mariin biyyaalessaa Itoophiyaa keessa rakkoo waan turee fi ammas waan jiruuf barbaachisaadha. Rakkoon siyaasaa jira. Rakkoon hawaasummaa jira. Rakkoon seenaa jira. Rakkoon dinagdees jira. Tokko tokko hawaasa Itoophiyaa rakkoo fi waldhibdee mariidhaan furamuu qaba. Tokko tokkoon hawaasa Itoophiyaa rakkoo fi waldhibdee mariidhaan furamuu qaba. Hojiiwwan ijoo koomishinii qindeessituu haaraa hundaa'e kana keessaa tokko mana maree of jalatti tolfachuudha.
manni maree komishinichaa ammoo yaadota mariif ta'an filachuu, yaadota marii koreewwanii fi uummatarraa argan fudhatee mootummaaf dhiyeessuudha. Kana malees uummata gidduutti garaagarummaan bu'uuraa yoo mudate ka'umsa rakkoo adda baasuun mariin hunda galeessaa fi hunda hirmaachise sadarkaa biyyaatti akka gaggeeffamu gaafachuu fi dirqamaaf aangoo qaba. Mariin biyyaalessaa kun eessaa jalqabee sadarkaa biyyaalessaatti gaggeeffama? Hayyuun seera idil addunyaa obbo Baayisaan akkas jedhu. Kun eessaa jalqabaa yoo jedhame gara gadii hawaasa horsiisee bulaa godee jirurraa kaasee hanga abbaa qabeenyaa warshaa Finfinnee keessa jiru gidduutti barbaachisaadha. Tokko waldaalee barsiisotaa, waldaa dubartootaa, waldaan abukaatotaa, waldaa qotee bultootaa gidduutti rakkoon ni jiraata. Isaan kun hundumtuu marii biyyaalessaa kana keessatti hirmaachuu qabu. Tokkollee duubatti hafuu hin qabu. Kana jechuun uummanni miliyoona 100 fi miliyoona 10 keessatti hirmaachuu qabu jechuu otoo hin taane karaa bakka bu'aa hawaasaa beekamtiin kennameefiin bakka bu'aa sirriitiin hirmaachuu qabu. Kun gaaffii siyaasaa yookiin immoo gaaffii aangoo hin qabu. Kun rakkoo biyyaalessaa furuudha. Kun immoo kan ta'u takkaa qofaa miti. 7-5 gaggeeffamee kan dhaabbatu otoo hin taane hawaasa keessa mariin dhaabbataa ta'e jiraachuu qaba. Hawaasa gidduu wal dhibdeen guddaan fala hin argatiin jira. Rakkoon baadhannee dhalootarraa dhalootatti dabarsinu jira. Baay'een keenya Itoophiyaa yeroo hunda aannanii fi damma burqisiiftu goonee dhiyeessina. Kun sirrii miti. Akkuma hawaasa kamiiyyuu hawaasa keenya keessa rakkoon jiru. Kanaaf rakkoolee kana furuudhaaf marii biyyaalessaa barbaachisa. Mariin inni biraa marii siyaasaa dhaabbileen siyaasaa taasisanidha. Kun gaaffii aangooti. Paartiin siyaasaa kamiyyuu yeroo hundeeffamu aangoodhaaf hojjeta. Gareewwan aangoo qabachuudhaaf gurmaan marii keessatti hirmaachuun dirqama. Marii keessatti hin hirmaachiftu taanaan wal dhibdeen ni uumamama. Gaaffii siyaasaa hanga ta'etti aangoodhaaf hin qabsaa jedhee akka paartii siyaasaatti ijaaramee boordii filannoo biyyaalessaatti beekamus beekamuu baatus akka kiyyatti hundumtuu hirmaachuu qaba. Sababni isaa immoo qaama muufachiiftee qabattee mariin taasisa jechuun hin danda'amu. Dhaabbileen akka heera mootummaatti paarlaamaatti dhiyaatanii shororkeessaadha jedhamanis heera mootummaatiin hiikamuu qaba. Kanaaf wantoota lamaan kana adda baasuu qabna. Marii biyyaalessaa fi marii paartilee aangoodhaaf taasisan adda addadha. Gabaasa keenya isa xumuraarra geenyerraa paartiin Oromiyaa bulchaa jiru waldhabdee fi walhimannaa qondaaltonni dhaabichaa mootummaa naannichaa irratti dhiyeessan irratti mari'achuun waliigalteerra ga'uusaa ibse. Paartiin badhaadhinaa Oromiyaa ibsa baaseen tibban akkaataa miseensonni paartichaa fi qondaaltonni olaanoo biyyattii dhimma Oromiyaa irratti dubbatan qeeqeera. Ammayyuu taanaan gabaasa dabalataa qaba. Ibsichi bahee gaaffiin kamuu akkaataa hojmaataa fi adeemsa paartiitiin akka keessumaa hojjechuun adeemsi kanaan ala hundi dogoggora ta'uu fi hatattamaan akka dhaabbatu kallattiin taa'eera jedheera. Qondaaltonni duraantummaan miidiyaa hawaasummaa irratti ifa ba'anii qeeqaa turan lamadha. Tokko ministeera deetaa ministeera nagaa fi miseensa caffee Oromiyaa obbo Taayyee Danda'a yoo ta'an kan lammataa miseensa paarlaamaa Itoophiyaa kan ta'an obbo Angaasaa Ibraahim. Taateen gidduu kanaa hooggansa gidduu muufii fi waldhibdeen akka jiru akkasumas akkaataa dhaabichi rakkoo keessoo isaa furuu irratti hanqinni akka jiru akeekaa kan jedhan jiru. Ajjechaa miseensota abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwate mootummaan hidhattoota himatus qondaaltonni kunneen garuu osoo dhaaba miseensa biyya bulchuu keessa jiranii caasaa nageenyaa mootummaatti quba qabaniiru. Himannaa isaan dhiyeessaniif qaamni mootummaa kallattiin dhimmicha ilaallatu homaan dubbanne. Dhaabichi garuu mari'achuun ajjechaa miseensota abbootii gadaa Karrayyuu akka qoratamu irratti walii galamuu ibse. Dhaabichi sababa waraana kaaba biyyattii tureenii fi kaaniin dhimmoota ijoo naannichaa ilaallatan marii tolchee taa'ee furuu irratti akka hanqinatti uume ibseera. Marii dhaabaa booddee obbo Taayyeen qabsoon isaanii galmatti ta'us hanqinni waan uumameef gara miidiyaa hawaasummaatti as ba'anii ibsuuf dirqamuu isaanii akeekuun barreessaniiru. Amma mari'annee jirra. Kaayyoo guddaan marichaa qabsoo daandii irraa maqe tooratti deebisuudha. Itti milkoofnee jirra. Sadarkaa hundattuu qabsoo keessoof toorri mijatuu qabaa jechuun obbo Taayyeen himan. Dhaabichis haala tibbana mul'atan osoo hin taane keessoo waltajjiirratti mari'ataa furuun akka barbaachisu hime. Rakkoo nageenya Oromiyaa keessa jiru wal qabsiiseenis hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO shanee jedhee waamu irratti tarkaanfii fudhachuun akka itti fufu hime. Torbanuma darbee haleellaa hidhattoonni itti himatamaniin maatiin pirezidaantii Oromiyaa fi durataan duraanii dhaada'oo obbo Alamaayyoo Toomsaa 7 ajjeefamaniiru. Torban sadii dura immoo miseensonni abbootii gadaa Karrayyuu walumaa gala 14 ta'an godina Shawaa Ba'aatti ajjeefamaniiru. Ajjechaa abbootii gadaaf mootummaan ibsa baaseen hidhattoota himatus hidhattoonni hooggansi ABO kan obbo Daawudiin ibsaan hoogganamu garuu mootummaa himatan. Ibsa dhaabichi baaseen dubbicha hatattamaan qoratamee dhugaan isaa akka ba'uu fi yakki hojjetamee argamnaan gaafatamummaan seeraa dhugoomuu akka qabu walii galameera jedhe.
Egaan dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irraaf qixeeffannee kanumaan goolabneerraa sagantaa irraa kan siniif dhiyeesse ani Firaafoolii Dhugaasaadha. Odeessaalee dabalataaf fuula feesbuukii fi marsariitii keenya daawwachuu ni dandeessu. Halkan gaarii qabaadhaa. Nagaan bulaa.